Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Obboleeyyan kiyya kana daawwataa jirtu, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hadiisa gabaabduu jechuudha. Ergaa hadiisni kun Imaama Muslimtu nuuf gabaase. Qawlii nabiyyiiti jechuudha. Salaata hunda duuba zikrii tana jechuudhaan dilii tante ofirraa dhiqinsiin ja'a. Dilii tantee dhiquudha. Namni subhaanallah jee eggoo 33, walhamdulillah jee akkasuma ogga 33 jechuudha. Wallaahu akbar jee ammallee itti deebiseetuma ogga 33 walirratti meeqa dhufa? 99 dhufa. Dhibba guuchisee laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir namni kana jee diliin isaa osoo fakkii bishaan baharii fakkaattellee isaaf dhiifamtii jee. Rawaahu Muslim, Imaam Muslimtu gabaase hadiisa kana. Asumattan gabaabsaa, haga qophii biratii walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.